Hoya burtukana ko shito na turgay. Hinhuli ka ya dami andame suke ka. Ato bekta ka ya dami wangara kurcha. Magale kiya maloya kurcha jalala. Irriba na be magale sumana dabula. Nayame sumana dabula. Anko nadide sumania dabula gara anko nadide sumania dabula fetu hararge magale fetu arusi si wajingala bareda bale nakasi fetu ganama magale fetu galgala wajinta banana tinkori manni jalala mali mallisa magale mali mallisa halkani guya magale mana bochisa fedu hammadu magale morma kejala Yonati fure magalle manni jalala. Yonati fure magalle manni jalala. La. Mali mallisa. Magalle kiya maloya koricha jalala. Irriban nabe magalle sumana dabula. Nayame sumana dabula. Nakamte walfuda negala. Ngaranko nadide sumania dabula. Ngaranko nadide sumania dabula. Fetu hararge magale fetu arusi si wajingala bareda bale nakasi fetu ganama magale fetu galgala wajinta banana tinkori manni jalala mali mallisa magale mali mallisa halkani guya magale mana bochisa fedu hammadu magale morma kejala yonati fure magale manni jalala yonati fure magale manni jalala la Mali mallisa. Asham. Lal, sirbi kun sorba waggaa diidama moo soddomi meeqa dura bahe jechuudha. Sagalee akkuma sirbi hayluu kitaaba karaan kun maaliif fuudhee baalee aarusii buusa yaa karaa sabbataan si dadhabee sansalaata sii bita yaa garaa jedhu. Ka isiin jette osoo hin taane sirbi kun waa waggaa dheeraa durba sirbameedha. Isinii galee arsii. Nasri wayita ganama darbiteen beekani asumaan fooloo naa deebisi wayita darbame haa darbamu taane namni kana baaroo jedhiisee takka jechaa jira carraa takkan argadha. Ara carraa kudhanuun argatu ganaadha sa'aatii sagantaan keenya walakkaa iyyuu hin geenne. Baay'ee yeroo tokko namni ila dhalattoonni naannoo kutaa biraa jechaadha wanta kitiisu immoo arusii wanti jedhamu hin jiru. Kun duraaf jechaadha yaa kun sirba keessa jira. Garuu loqoda naannoo kamitittuu kutaa Oromiyaa kam keessa iyyuu arusii wanti jedhamu hin jiru. Arsii ga jedhamu. Warroonni sirboota kanneen sirbanillee hin beekan arusii wanti jedhamu akka hin jirre hin beekan. Achuma keessa jibbiinsa aartii keessaan lallabatuudhaaf malee aartii fakkeessanii aartii keessaa namni beeytanii jibba namaa qabu waan kamuu keessaa nu ibsatuu danda'a. Aartii keessaa jibbiinsa fakkeenya sirba hayluu kitaabaa irratti illee salaalee gubbaan bahee baalee arusii buusa yaa karaa sabbataan si dadhabee sansalaata sii bita yaa garaa ka jedhu siigalee salaalee ka jedhu sirreessee waamee baalee ka jedhu sirreessee waamee arusii keessaan baasa arusiin maqaa jecha amaarri ittiin waamtu. Kanaaf piliis namoonni biroollee jecha noormaal yeroo fayyadamtan arusii wanti jedhamu hin jiru. Ka jiru arsiidha. Sii ta'u Arshumni korsoo ama jennaani. Jaarsa kana bichaa sirbe. Sirba kanarra nu deebi takkittii fedho. Carraa muktaarii kenna sitti aansee. Fonaadha kun hin deebi'a. Ee jaaladhe ani jaarsa kana dhugaa rabbii sirba isaa baay'ee jaaladha. Baay'ee wayi asumaanii warri asirra jirtanii. Koppiliinki nama kuma tokko bashayyoo seene malee hin jedhin sirba kana. Dufti buntu. Koppiliinki warra jalqabarratti warri waraabatan galakkisa baay'ee sirba kana irra deddeebi'eetan jedha namoonni baay'een waraabbatanii galakkisu ijoolleen naannawa arsii kun ijoollee keessattuu chiikonni baay'ee galakkisan natti tola ammoo galakkisan jechuudhaan. Ammallee haa waraabatan.
waraabbatanii Waraabadda. Kumaata rakkoon takka Rabbi. in waraabbatanii sirba kana isin affeerraa. Waan an jaaladhu kana sirbicha waan an jaaladhu malee akka Dhuftee boontuu. Arsii keessaa durbi dhabamtee biyyaa baanee yoo san rakkataadha maallaqa illee qabnu maafi. Galaa jirra nuu rarannee alaa kun laalittu koppilinkii jabaadhaatiin godhaa jalqabuu dandeessa. Muhammad dhuftee boontuu narsiyee tayo marayadu ana dufuko tumako tu olumadiadu etama fayya kabuwe dukubagena arsom ni korso majanani tanaf si barbada challe murmate dirata gundu take jidu rafim bulle shagiyo arge gatimi dagdu watazinga batimbiyaki arsitamu hima biftiketu manni keessangaddisa oda jalaaye manni keessangaddisa oda jalaaye mina egi shaggee arsi waliin galla manni keessangaddisa oda jalaaye manni keessangaddisa oda jalaaye mina egi kalloo arsi waliin galla mina egi shaggee arsi waliin galla. Akkasi kuno akkasi dhugaa Rabbi laphee kooti irraa jala gizeen akkanatti kana irraa hambiste kaa beefitu dandeetanii finne qo'anne malee sila muluu isaati amma booda gaafa biraa gaafa hin deebi'e isa fiteen dhufa samboodha arsee bareeddu kan jedhu hin jira baay'een jaaladha baay'ee sooma yalooko zeedambaani namni sirba kanatti xumuruu dandeettanii jira daraar burtukaan dandeessaati. Makaraa beekaa fide sirba isaa jedhi sirba Andu'aalam Gosaa jedhi baay'ee ulfaata. Waaw. Mee ijoollee haarawaa seente jira yoo sagalee ajaa'ibaa ol baasna. Mee Oromiyaa miutii kee banadhu. Kunuma biraatu dubbisa. Sirni jaalalaa yoom taphate awwaatame kadhaan jedhate na arshibe afajjuu yeroo dheeresse nurraa yaa rabbi ragaanu bahi gahe gabaan jaalalaan dhaabatte widdi halkanii guyyaallee bar walbitti haani jaalalaan ikkatu giddi kaameraan fotoo kaasan walitti gabaan jaalalaan dhaabatte widdi gabaan jaalalaan dhaabatte widdi halkanii guyyaallee bar walbitti haani jaalalaan ikkatu giddi kaameraan fotoo kaasan walitti tuqinaa garii waan jabaateetu sarakke ana waliin hedduu gajaalalti fuute nayitte dhokke inkasasa jedheelleen dhabe bakkee kana uume mootiin suni arge jaalala bakkatti kasasan hin jirtu okay jadi intukinaa garii waan jabaateetu sarakke ana waliin hedduu gajaalalti fuute nayitte dhokke
In kasa sajadele ndabe bakke kana ume motin suni arge. Oh, akka jadi endin kure suara bega kaba. Dokolle wala bega kaba. Firasha goda me Sharing of sharing coupling tap tap follow tergat awal jalan. Let's go. Firasha goda me Fast delivery in Tagatin ay tumano. Fast delivery in Daira Saw. Kafuriza kashita urgahu katufdoni zawa kadaimami agu neba waddat gowzaw minagabaw Kafuriza kashita urgahu Katuftoni za kadaimami ahu neba waddat gowzaw minagabaw Akajadi kana mujaduni garam tare kakakiya kana garaba manyata jalatare inne kana rama alquba kaba wa tuji jalala ke sagatar ada jalal tunille bar 8 GB 4 GB fi asra 6 GB as Bajar. Hajar hatena hetiya. idani dante tu ya bada jalala gorsan indage tu ya bada jalala ajiban jiban be tu ya bada jalala une da jalala jalalti ha be tu da guyalle difte alkanna mandem tu ijolle tiruhi inti ya ufin Akkasi karaan lama isi abibiki. ijolle tiruhi inti ya ufin beitu kunotana gaya waita marga wa muababale wani garimbo yuf jalala kabale jalala fudate walitinu gale manike ya wallan kabu isim male